irratti nu waliin tura. Yoya Malayoya dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nu dhiyaadha bakka dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqabu. Itoophiyaa keessatti humnoonni TPLF naannoo Amaaraa magaalaa Laalibeelaa to'achuu himan. Ameerikaan qaama hamuu hin deeggarru jechuun uummata Itoophiyaa hubachiisan. Nuyi isinii fi mootummaa keessan waliin qajeeltoowwan lafa kaa'aman irratti hundaa'eeti. Qaama loognuuf qabaannee yookiin ammoo waraana irratti qaama tokko deeggarree miti. Dargaggoon Naqamteetti cidhisaatiin booda dhabamee reeffi argame du'isa qorachuu fi namoonni jaqabam. Tokko dhumti manaa isheen gadda sarbii raawwatte kun mataan isaallee waan tokko beektii eeruu nuu kennuu dandeettii kan jedhuun poolisiin qaamni seeraa shakkii irratti godhateera. Kanaaf oduu dabalataan waliin tura an asli galgalo. Dhaggeeffattoota nutuuteen jalqabaanii finciltoonni TPLF har'aa magaalaa Laalibeelaa seenuu isaanii jiraatanii fi kantiibaan itaana magaalichaa BBC'tti naannoo Amaaraa godina Walloo Kaabaa keessatti kan argamtu Laalibeelaan bakseen qabeessa kan UNESCO jalaatti galmaa'e. Kantiibaan itaanaan magaalattii obbo Madaan Firootadaasaa guyyaa keessa naannoo sa'aatii 7 dhukaasa tokko malee humnoonni Tigraay magaalattii to'achuu BBC'tti. Humni murtaa'e seeneera magaalas to'ataniiru. Lakkoofsi isaanii garuu hagas guddaa miti. Jiraattonni magaalattii irra hedduun baqatanii ba'aniiru. Uummanni waan humni isaa danda'u gochuuf yaalii godheera. Garuu hanga ammaa yaaliin deebisanii magaalattii to'achuuf godhame homtuu hin jiru. Karaa Gannata Maariyaam jedhamudha kan isaan seenan. Amma magaalaa guutuu to'ataniiru. Akkuma beektu magaalli kun magaalaa hambaa idil addunyaa ta'e qabdudha. Gareen kun ammoo hambaalee akkasii balleessuun amala isaa waan ta'eef uummanni yaaddoo guddaa qaba. Tarii dhiibbaan godhamee akkaataan hambaan kun itti baraaramu miidiyaaleen waan dandeessan osoo gootanii gaariidha. Amma dhukaasni homtuu hin jiru. Anis achuma ganda baadiyyaa naannoo sana jiruun jira. Yaaddoon keenya inni guddaan hambaa kana. Kuni hambaa uummata addunyaa waan ta'eef mootummaa naannoo fi kan federaalaa waliin walii bilbilaa jirra. Humni seenee hambaa kana akka oolchu yaalii gochaa jirra. Paatiin badhaadhina naannoo Amaaraa ibsa galgal hambaasin oduu sobaa TPLF tamsaasuun namni dogongoruu hin qabu jedha. Garuu paatichis ta'ee mootummaan federaalaa magaalli Laalibeelaa qabamuuf dhiisuu waan jedhe hin qabu. Laalibeelaan qobboo ta'an sun magaala naannoo Amaaraa ifaa humnoota Tigraayin qabamuu mirkanaa'e. Magaalota kibba Tigraay to'annoo humnoota Amaaraa jala turan akka Horamee fi Alamaaxaa erga mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabuu labsee humnoota Tigraayin to'ataman. Hooggantuun dhaabbata gargaarsa Ameerikaa USAID Samantha Power kan daawwannaaf Itoophiyaa turte Ameerikaan qaama kamiifuu hin loogduu jirti. Hooggantuun tun takalee galgalaa erga ministeerri nagaa Itoophiyaa Mufariyat Kaamil waliin wal argiteen booda miidiyaaleef ibsa laatte waraanni Tigraay mariin akka furamuu fi deeggarsi namoomaa dhaanqa malee akka Tigraay ga'u gaafatti. I want the Ethiopian people to know that we seek to engage with you. Uummatni Itoophiyaa akka hubatu kan hin barbaadu nuyi isinii fi mootummaa keessan waliin quunnamtiin qabnu qajeeltoowwan lafa kaa'aman irratti hundaa'eeti. Qaama loognuuf qabaannee yookiin ammoo waraana irratti qaama tokko deeggarree miti. Qajeeltoowwan akka walitti bu'iinsa biyya keessaaf furmaatni waraanaa hin jiru. Qaamoleen hundi dhukaasa dhaabanii waa'ee araaraa fi loltoonni fi milishaan naannolee ollaa keessaa akka bahan marii eegaluuti. Ameerikaan waraanni Tigraay keessatti eegale naannolee kaanitti babal'achaa jiraachuu yaaddoo guddaan hordofaa jirti. TPLF waraana gara naannolee ollaatti babal'isuun booda akka tilmaama keenyaatti Affaar keessa namoonni 76,000 naannoo Amaaraa keessa ammoo namoonni 150 qe'ee isaan irraa buqqaaniiru. Qajeeltoowwan biroo kan akka hojjettoonni gargaarsa namoomaa bilisummaan hojii isaanii akka hojjetan akka hin haleelamne yookiin miidhaan kamuu akka irra hin geenye jechaa jirra. Danqaa malee lubbuu namoota rakkoo keessa jiranii akka baraaran socho'uu qabu. Marii ministeera nagaa Mufariyaat waliin godheenis kanuma nu hubachiise.
Hooggantuun tun ministeerri muummee Abiy Ahmad wal argitee mari'achuu fedhii qabaattus sababa yeroon gabaabaa ta'ee fi Dr. Abiy Finfinneedhaan al jiraa jedhameef wal arguu hin dandeenye jette. Dubbi himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Diinaa Muftiin samantaan Dr. Abiy arguu dhabuun waan erga gahaan itti himamee miti jedhe. ከዛም ሲመጡ ከመምጣታቸው በፊት የተነገራቸው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩም ሆነ ክቡር ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትሩም አሁን ቢዚ ናቸው። achi wayita dhufan osoo hin dhufin duras kan itti himame kabajamuu ministeera muummees ta'ee kabajamuu ministeera muummee taanaa hojii biraa akka qabanidha. haa ta'u malee hojii keessaniif aangaa sirrii ta'e ni argitu jedhamaniiti ka dhufan. kana beekaniituma dhufanii jechuudha. isaan hooggantuu USAIDdha. hojii isaan hojjetaniif qaamni sirriin dubbisuu qaban ministeera nagaati. kanaaf ministeera nagaa waliin wal arganiiru. guyyuma tokkoof ture ka dhufan. dheengadda galgala dhufanii kaleessa oolanii hojii isaanii xumuranii gara biyya isaanii deebi'aniiru. ibsa kennan irrattis dhimmi isaan dhufaniif inni ijoon dhimma gargaarsa namoomaa ta'uu himaniiru. dhimma siyaasaa miti kan isaanii. deeggarsi namoomaa danqaa malee akka wal gahu ariitiin hojjetamuu qaba jedhaniiru. gama mootummaan dhukaasa dhaabuun labsamuun sirriidha. gareen kaanis kana kabajuu qabaa jedhan. gareen TPLF Affaarii fi Amaaraa irratti haleellaa banuun balaaleffatamuu qaba sirrii miti jedhaniiru. daandii karaa Sudaan bansiisuu fi kan jedhamu nutis dhageenye turre. kana isaan hin dubbanne waliin hojjennaadha kan jedhan. egaa Waashingtanitti wayita deebi'an waan jedhan walumaan ilaalla. walumaa galatti garuu gaarii ture. ዋሽንግተን የሚናገሩትን አብረን የምንከታተለው ይሆናል። በአጠቃላይ ግን ገንቢ ነበር። dhaggeeffatooteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaan dhageessisaa jalqabaanii pireezidantiin haaraan Iraanii Ibraahim Ra'iis kawwaxabajii keessaa filannoo mo'atee harka kachuun aangoo qabate. biyyoonni lixaa geggeessaa amantii islaamaa kanaa nam garmalee seercisuutti ilaalti. muudamni isaa yeroo Iraan uggura US hirkeettee fi dinagdeen isii kuuftu dhufu. Texas keessatti namoonni 10 balaa konkolaataatiin du'anii namoonni 20 miidhaman. Aangawootni US konkolaatonni kunniin namoota seera alaanii Meeksikoo irraa dhufan faachuu mala. Konkolaataa silaa nam 15 faatuuti namoota 30 faachuun balaa kan dhaqqabsiisee jedhan. Baanglaadeshitti bakka kaan bu'ee keessummoota cidheer turan 17 jeesse. Misirichi dabalatee namoonni biraa 14 ta'an ammoo miidhaman jedhan. waggaa waggaan ardii Eeshiyaa keessatti namootni dhibbaan lakkaaman bakka kaan du'uu himan. Gamtaan Afrikaa talaalii COVID-19 doozii miliyoon 400 miseensota isiitii qooduu jalqabde. Pireezidantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramafoosaan biyyootni hedduun har'a eegalee argachuu hima. Afrikaa keessatti biyyoonni akka Naayijeeriyaa, Aljeeriyaa fi Keeniyaan dhukkubichaan guddoo miidhamuu jirti. Keenyatti namoota qurxummii qaban haroo Viktooriyaa keessatti boombii 6 ka sanduuqa keessa jiru argan. Namoonni kunneen qurxummii se'uun yoo ilaalan boombii arginaan baqatanii poolisii yaaman. Akkuma kana barkum 2019 boombiin tabarkolonii jedhanii yaadan haroo keessatti argamti. Konkolaatonni deeggarsa namoomaa 150 naannoo Tigraay seenuu himan. Sagantaa nyaata addunyaa konkolaatonni 175 ammaatti naannichaan bahu himan. haa ta'u malee rakkoo jirtuu fi guyyaatti konkolaataa 100 barbaachisaa jedhan. Haleellaa gareen Boko Haram kaaba Naayijeeriyaatti geggeessaa jirtuu fi namoota miliyoona 4 oliitti beelaaf saaxilamuu UN beeksiste. Qonnaan bultoonni naannoo sunii garee kanaan miidhamuun nyaati dhabamuu himan. Dabalataan weerarri kooronaavaayirasii rakkoo tanaa haqa raallee rammeessuu himan. Suudaan deeggarsa hawaasa idil addunyaa waliin mootummaa Itoophiyaa fi TPLF jidduutti araara buusuuf hojii eegaluu akka jirtu gabaafama. Kale galgala ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Anthony Blinken fi ministeerri muummee Suudaan Abdallah Hamdok dhimma kana irratti mari'achuu ibsan. haa ta'u malee dubbii himtuu ministeerri muummee Itoophiyaa Bilaane Siyyum Itoophiyaan jaarsummaa Suudaan akka hin amanne ibsite. Beekaa Toomaa gabaasa qaba. Ministeerri muummee Suudaan Abdallah Hamdok mootummaa Itoophiyaa fi hooggantoota TPLF walitti fiduun karaa nagaa akka mari'atanii fi deeggarsi namoomaa lammiilee nagaa akka qaqqabu gochuuf qaamolee lamaan waliin quunnamtii eegalaniiru jedha gabaasni Suudaan Tribune. Gabaasni kun qabahee ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Anthony Blinken waraana Tigraay ilaalchisuun ministeera muummee Suudaan Abdallah Hamdok waliin mari'achuun erga ibsameen booda. Aangawoonni lamaan waraanni kaaba Itoophiyaatti mudate gara naannolee Amaaraa fi Affaaritti babal'achuusaa akkasumas yaaddoo haala namoomaa naannoo Tigraay keessatti badaa dhuferratti mari'ataniiru. Ibsi ministeerri haajaa alaa Ameerikaa roobii galgala baase akka jedhutti Anthony Blinken fi Abdallah Hamdok qaamoleen lamaan dhukaasa dhaabuu waliigaltee irratti hundaa'e irra akka gahaniif jajjabeessuuf waliigalaniiru. Ministeerri muummee Suudaan Abdallah Hamdok mootummaa Itoophiyaa fi TPLF araarsuuf qaamolee lamaan qofa osoo hin taane hogganoota IGAD, Eertiraa fi biyyoota lixaa akka Ameerikaa fi Firaans waliin mari'ataniiru jedha gabaasni Suudaan Tribune. Mootummaan Suudaanis ta'ee ministeerri muummee Abdallah Hamdok ifatti wanti jedhan hin jiru. Dhimma kana akka gaafataman dubbii himaan ministeera haajaa alaa
Itoophiyaa ambaasaadder Diinaa Muftii dhimmicha akka quba hin qabne dubbatan. Dubbiimtuun waajjira ministeera muummee Itoophiyaa Billanii Siyyuum ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin mootummaan Itoophiyaa Sudaan irraa amantaa hin qabu. Kanaafis Sudaan qaama sirrii mariif haala mijeessuu dandeessu miti jedhan. The relationship with Sudan at this point is a little bit. Yeroo kanatti hariiroon Sudaan waliin qabnu xiqqoo rakkisaadha. Sababiin isaas wal amantaan hoogganoota isaanii tokko waliin qabnu badeera. Kuni addatti loltoonni Sudaan daangaa Itoophiyaa cabsanii seenuun wal qabata. Wal amantaan ammoo marii godhamu tokkoof bu'uuradha. Kanaaf Sudaan marii kanaaf haala mijeessuuf akka qaama amanamaa tokkootti fudhatamuun dura wantoonni kunneen sirrachuu qabu. Facilitating such kind of negotiations. Ajjecha dargaggoo Gammachiis Moosisaa ka guyyaa tokko erga fuudhin booda dhabamee reeffisaa bisaan keessatti argamu hordofee haadha warrisaa dabalatee namoonni 6 to'annoo jala oolan. Itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageen magaalaa Naqamtee obbo Misgaanoo Gaarii BBC'tti himetti namoonni kunneen shakkiin to'annoo jala ooluu himu. Obbo Misgaanuun ka dogeessa fayyaa kanaan gadduu himu erga maatiin poolisiif gabaas kennan barbaachi itti fufuu himu. Zilaalem Taaddesaatti dubbis. Barbaacha sana keessa maatiin jira, waaddanyoonni hakiimonni jiru, poolisiin jira, hundumtuu waliintu barbaadaa jiru achitti argamee jedhame. Achitti yeroo argamu qaamni amman jedhu kun hundumtuu waliin ta'e reeffi kun daaktuu nutti barbaadamee bishaanichi xiqqoo guddaadha waan ta'eef akka inni bishaan keessaa bahu ta'e yeroo bishaan keessaa bahutti akka odeeffannetti jechuudha. Yeroo bishaan keessaa bahutti tokko jaakkeettiin isaa qarqaruma bishaanii fannifamee mukarra akka inni fannifamee jirutti nuu kaasanii qarshiin 5,785 natti fakkaata. Ammas nuti sirriitti yaadatu kiisii isaa keessaa argameera kan jedhu qubeelaan warqii quba isaarraa argameera, sa'aatiin harkaa quba isaarraa argameera kan jedhutu nuu ka'e. Fiicaan kun miidhaa irra geeraayii jennee waan tokkos yeroo gaafannu qaamni isaa akka intarnaalii wanti ilaalame egaa ogeessatu beeka, ogeessa fayyaatu kana ragaa kennuu danda'a. Bakkee isaa garuu yeroo ilaallu qaamni isaa fayyaadha. Haa ta'uutii funyaan isaarra qofaa dhiigatu jira. Funyaaniin dhiigaan irratti iddoo kaan irratti qaamni isaa nagaadha kan jedhu nuu kaasanii waliinis ilaalame poolisiinis ogeessi hakiimota waaddanyoonni isaas maatiinis hundumtuu waliin ilaalanii innaa isa kana kan nuu kenname yaa'u. Tarii maatiin akka shakkiitti kan isiniif yookaan poolisiif kaaseeru ni jira. Tarii qaama shakku, nama shakku, haala shakku wayii. Amma isuma kanaa wal qabatee amma dhiira 4 dubartoonni 2 shakkiidhaan kan wal qabatu qabamanii to'annoo jala galaniiru. Namoota akkamiidha? Walitti dhufeenya akkamii qabu laata? Tokko haadhumti manaa isheen gadda sargii raawwatte kun mataan isaallee waan tokko beektii eeruu nuu kennuu dandeessii kan jedhuun poolisiin qaamni seeraa shakkii irratti godhateera. Amma to'annoo jala galtee jirti isheenis? Amma qulqullaa'ee dhimmichi qoratamutti akkasumatti isheen illee qorannoo jala jirti. Qaamni kan biraa mana viidiyoo ni deemeera jedhamee shakkames mana suuraa jechuudha. Achittis taateen kun achitti raawwateera karaa jedhuun shakkii qaburraa poolisiin qaamolee kana keessaas namoota muraasa shakkii irraa qabanii to'ataniiru qulqullaa'aa jira jechuudha. Ammaatti wanti addatti argamu hin jiru. Namni baajaajii manaa bahee jedhamu ni jira. Konkolaachisaan baajaajii sana tarii to'annoo jala warra oolan keessa jira. Baajaajii sanaan manaa bahuu mataa argaan baajaajichaa namni qabatee jiru kan sidaa beeku isuma qofaadha mitiiree qofaadhee mitiiree. Kanaaf amma namni taargaa akkasii baajaajii akkasiitiin taargaa akkasiitiin deemee kan jedhee eeruu nuu kennes hin jiru. Isa kanaatiif naannoo sanatti wanti adda bahee ammaaf itti deemamee jiru gara fuulduraatti garuu eeruun isaa yoo argame itti deemuu hin danda'amu jechuudha. Seenaadhuma lixa kanarratti isa tokko biyyattuu seenaa akkasii har'a gaa'elli raawwatee bulee waan akkasii ta'eera kan jedhu isa jalqabaati baruma hojii hojjennu kana keessattis kanaaf baay'ee gaddineerra gadda guddaadha kan itti dhaga'ame rifaatuu guddaadha kan itti dhaga'ame. Ayyee tole ulfaadha obbo Misgaanuu fayyaa ta'a. Ishi galatoomaa. Dhaggeeffattootteen sagantaan har'aa ganumaa nu eeggatanii nu dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Yaada nuun ga'uu feetan karaa Facebook keenyaa BBC Afaan Oromoo irratti nu barreessa. Mammaansi galgala kanaa nambarii qabee qocaa nyaata. Hiikaan isaa isaan biraatti maanii kooment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Beekaa Atoomaa
gam teknikaatiin Deevis Masaaru kaysaniif dhiyeessan asli galgalooti agborisaatti akkana nagaa waaqa keessa oolaa nagaa waaqa hebbulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaa dhanbulaa.